አስታውሱና ተመለሱ። አዎ ዛሬ ሁሉ ጊዜ ሸቀጥ ማሸጥ ፋይዳ የለም። እኔነት አሁን እርጉዝ ነኝ። እግዚአብሔር ከሆነ በቃ ቀራ፣ ወላሂ ቀርቷል። እናንተ ትግስት ማየት ሴተን ኤርገን ብዬ ገሌ ቀበዴ ፈጤራ ጀት ho'a bicha miti lakka kan nu gubaa ture adamma reefan argeergan biyya galee riisarchii isaa adda baafadheeni baree ho'a qofaa hin turre wantichi lakkaayyuu jette amma yerooni qabbaneeffadhu edaa inni kunis ho'a faana walii galee nu gubaa tureeyyuun jedhee Nagasini baatoo kabajamtu turdiftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaata baga jiraata baga geessanii ka maaliif hin gammade seetan qabbaneeffachuu hin gammade kana kan hin gammanne maaltu gammada matanii ture kana ol maaltu jira this is the last point no baqa asii jalqabaan hundu qabbaneeffachuurra itti darba maarresheen akkasin jette nan ulfaa hin jira itti bara Garatti baadheen jira ilil jechaa turte anusi ilil jedheera bannaatish yeroo darbe maala yaadadhe seetanii na ulfeessi jette live irra teesseetu kadhachaa turte yaa rabbi na ulfeessi yaa waaqna ulfeessi jechaa turte ulfuma wayii na ulfeessi jechaa turte amma too akkanatti hin qabbaneeffatiin eessaa dhufa ulfi garuu waan itti kadhatte waan itti hawwite siimil kaayimo siimil koof isheen amma onlaayinii marra teesse akkanumatti guyyaa isaan beektu sa'aatii isaan beektu garuu na ulfeessechaa turte kunoo ulfa qophaa'ee fi ishee eege namichi maayette qabbaneeffadheera dur innaante wayine mataa dubbi an durbadhaa itteen kakattu seetani ani durbadhaa amma tabalaasheen jira itti nan tabalaashee na fudhatanii amma kunoo qee warra isaan jira laafi waraabdi duuba shirramanii mul'atu kuni mana haadhaa jaarsa kootii achitti na fudhatanii jiru ani tabalaasheen jira durbummaan koos badee jira ulfas ta'een jira jette kana keessatti immoo gaafa isaan na fudhatanii haati koo hin boossee eenyutu gaama maallaqanaa ergaa eenyuun na gargaara jetteetu haati kiyya boossee jette innaa sinniin immoo maal jette seetanii koottaa galaatii qabbaneeffadhaayyuu ho'a bichaa miti kan namatti ho'u biyya sanatti yaaddoo miirri baqa waan kun nama guba walitti baay'ate koottaa galaa qabbaneeffadhaawu yeroo mandumaa warra kakoo suuqii qabda yeroo mandumaa shaqaxa gurguruun faayidaan qabu al tokko qabbaneeffachuudha itti akkas eebbo ijoolleen nagaadhaan aannan dhugu ijoolleen aannan dhuguudhaan akkas nagaadhaa fayyaadha kana kan gubate beeka kan qabbaneeffate beekan jedhe part of me you know galas godhe sinitti nimuuf amaari ingiliffaan sin shawwada iddoo tokkotti ingiliffaan beekta waan ta'eef beektanii mucaan tokko maatti seetani fayyoo waan nama kolfisiisuus fidikaa waan du'aa bichaa fiddaare ittaani waan du'aa fideen beeka badaa waan du'aa fidan fataa zanaadhaan ikkoo baay'ee nama bu'aarsa raasaan koo naasaan kee baay'ee bareedduudha Kanaafuu jara keenya amma tigistii waanuma Dubaayitti deebitu iyyuu fakkaattu haasaa ishirra beebii garaa keessa kaawwattee jirti isheen amma kunoo jaarsi ishiis fudhateera qe'ee warra isaatti amma gamaal gochii deemtire ushururuu jedhanii mucaan kabaakabanii deessi malee maal gootti isheen ga'u asumatti kunoo gaarii hojjetu farda hojjetu jaarsa shifaan fardas bitatanii qabu gaariis bitatanii qabu harrees qabu waan baay'ee qabu kosa hojii hojjennaa itti isheen duraan karoora ishiitti kana hojjechuun shufeerii raddaatii ta'an yoo gudii kan ammoo ishee jedhe dhugaa waaqa isheetu qoosa barakkattiin innaa kabajamtoota hordoftoota
dhugaa dubbachuudhaaf garuu yeroo baay'ee biyya Arabaa kun kalikoo alfim jedhama. Al takka jaarsa ofii galanii qabbaneeffachuu qofaa miti, isa qabbaneessuunis waanuma jiru. Isatu irra gubataasaa jira. Atillee iddoo deemtus eessa akka deemtus hin beektu, ho'umatuu na gubaa na ho'isattee akkana gootee mukayyefa fabantee shaaworii galgala seentus ganama seentus yaa'uno. Kanaafiyyuu yeroo tokko galaa siniin jetteetti. Galaati qabbaneeffadhaa kan qabbaneeffadhe kana bishaan qorraa dhugaa siniin jettee jirti jechuudha. Anis kanumatti sinii dabala. Qabbaneeffataa kana moorruma qabbaneeffatutu dhugaa namaa ba'a malee inni kaan eessaa fidee dhugaa ba'a. Tigist amma erga galtee dhugaa bahaarti. Argitani? Ani immoo lamma addaadha yuu keessa turre maal siniin godha. Liqimsa. Safuu dhagaa amma waa dubbadheeraa nama waan ta'e maqaa dheeraa. Ana maggaarajaa duubaan naasaara ka maggaarajaa barabasta jarbaa konoonee yaa'uuraawuti yaallawuti inji galas godhee idda irraa banee sinitti naasofne. Kanaafiyyuu birrii qofa immoo lakkaayina koottaa jaarsa keessan qabbaneessaa ofiis qabbanaa bishaan biyya keessanii dhugaa. Achi booda hojii keessanitti deebitu. Kanaaf kun dhaamsa tigistidha. Tigistitu siniin jedhe jechuudha. Anillee akkasuma siniin jedha. Koottaa jaarsa keessan ilaalaa, waan irra jiru ilaalaa, qabeenya keessan ilaalaa, eessa akka ga'e ilaalaa, manni keessan eessa akka ga'e ilaalaa, waan sinii bitame ilaalaa, waan sinii kuusame ilaalaa. Achumaanis immoo achumaanii waan ta'e jira. Achumaan durban geessaa, achumaanii sirban doowwaa kan jedhamu jira. Iddoo sargii wayii iddoo cidhaa yookaan iddoo waan ta'e wayii ayyaana faannaa ta'uufaa durba geessuu, durban geessachuun durbi hin eegamte akka bara ammaa miti. Butiin jira, waan baay'ee jira waan ta'eef geessanii fuudhanii galu. Durban geessaa sirban doowwaa waa lama hojjeta namni kun. Durba isaa hin geeffataa achiifataa jedhu durboonni naa xumuran fuudhee gala ofiis fataa jedhe sirba laalee gala. Isinis immoo dhuftanii shaashaattanii jaarsa keessan faana bishaan qorraa ogudanii qaqqabbaneeffatanii rilaaksii gootanii waan qabdanis ilaallattanii qabeenyi keessan eessa akka ga'e maaltu akkas hin barbaachisu maaltu akka hafee mari'attanii safaanallee yaada wal jijjiirtanii deebitu yoo ta'e hin deebitu hin haftu yoo ta'e immoo kunoo akkuma tigistii mucaa keessan garaatti baatattanii mucaa keessan guddifattu. Bakka life is short jedhama. Ammuma jiranitti itti fufsiisuudha. Bakka ishee nama bareeda. Amma mucaashii deessee mucaashii beeku ga'an karoora ishiitti kun waan gochuu qabdu ishee beeka garuu baga mucaa ulfoofte. Na ulfeessanii laayifii irra taa'anii ulfeessina qilleensarraa wayi qilleensarraa gadi harca'aa moka. Adabbii wayi seete amma kunoo reef itti galtee ulfooftee jirti. Siyaa milkaa'u nagaadhaan immoo mucaa kee faana shurururuu jedhe kottu laayifii.